gabaasni iccitii gaazexaa wal-bira joornaala saaxileem akka mul'isutti Iraan dadhabuu dhiisii humna waraanaa addunyaa sodaachisuun kan ammayyaawaatiin qabattee teessee jirti. Iccitiin sodaatamaan har'a ifa ba'e Iraan Misaa'ela Ballistikii 2000 ol kanneen kallattiin Israa'elin rukutuu danda'an qopheeffattee jirti. Wanta addunyaa caalaatti naasisee ammoo humna galaanaa Iraanidha. Iraan Misaa'ela Kruuzii kan dooniiwwan barbadeessuu dooniiwwan xixiqqoo saffisaa kanneen boombii baatanii fi tuuta Diroonii hedduu qabdi. Gabaasiin New York Post irraa har'a saaxilamee dhugaa dhooftuu tokko addunyaa barsiisee jira. Dooniin xiyyaara baattuun guddittiin Ameerikaa USS Abraham Lincoln ishee doolaara biiliyoonaan ijaaramte ishee hin cabduu jedhamtu sun meeshaa rakkasaa fi xiqqoo Iraan oomishtuun jechuunis tuuta Dirooniitiin liqinfamuu dandeessi. Hayyoonni waraanaa Ameerikaa akeekkachiisa diimaa kennanii jiru. Tuutni Kanniisaa Iraan doonii Lincoln galaana keessatti barbadeessuuf humna qaba. Nutis iccitii sodaa kanaan gadi fageenyaan qorannee qabannee jirra. Galaanni Hormuz inni furaa zayitaa addunyaa fi wiirtuu dhiphinaatii yeroo ammaa kana saatii dho'insaa eegaa jira. Ameerikaa fi Iraan diinonni lubbuu lamaan ija sibiilaatiin wal ilaalaa jiru. Gabaasni iccitii CBS News irraa har'a saaxilamee akka mul'isutti ajajni waraanaa giddugaleessa Ameerikaa osoo shaakalli waraanaa Iraan hin eegalin dura halkan dukkana keessaa ergaa akeekkachiisaa fi sodaa of keessaa qabu gara Teeraanitti ergee jira. Ameerikaan Shaakala Raashiyaa fi Chaayinaa hirmaachise kana maaliif sodaatte bal'inaan ni dhageessu. Istaanbul magaalaa ardiilee lama wal quunnamsiistu har'a wiirtuu dippiloomaasii fi morkii waraanaa taatee jirti. Yeroo sagaleen dhukaasaa fi sodaan waraanaa ba'aa giddugaleessaa raasutti ministeeronni dhimma alaa biyyoota humna guddaa qaban lama Turkii fi Iraan minjaala tokko irra taa'anii iccitii sodaatamaatti addunyaaf saaxilanii jiru. Turkiin gama isheetiin ejjennoo ishee isa dhumaa ifa gootee jirti. Turkiin tarkaanfii waraanaa kamiyyuu kan Iraan irratti fudhatamuu ni mormiti. Waraanni bu'aa tokkollee hin fidu, inumaayyuu badiisa fidaa jettee jirti. Yoo haga xumuraatti nu faana turtan tattaaffii dippiloomaasii Iraanii fi Turkii gidduutti gaggeeffamaa jiru bal'inaan ni dhageessu. Qophii keenya laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraati. Yooyyaam ashamaar kafunee kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromia 24 News dha. Kanneen chaanala YouTube keenya faaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf laayik share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Hanga xumuraa qophii keenyaatiin turtii gaarii. Addunyaan yeroo baay'ee Iraaniin akka biyya waraanaa guyyaa 12 sana keessaa dadhabdee madooftee jirtutti ilaalti. Garuu dhugaan lafa jala jiruu fi ragaan basaasaa har'a saaxilamee sammuu hooggantoota Waashingitanii fi Tel Aviivin kan hadoochuudha. Gabaasni iccitii gaazexaa wal-bira joornaala saaxilee akka mul'isutti Iraan dadhabuu dhiisii humna waraanaa addunyaa sodaachisuun kan ammayyaawaatiin qabattee teessee jirti. Iccitiin sodaatamaan har'a ifa ba'e Iraan Misaa'ela Ballistikii 2000 ol kanneen kallattiin Israa'elin rukutuu danda'an qopheeffattee jirti. Meem iccitii kuusaa waraanaa kanaa gadi fageenyaan haa qorannu. Iraan waraana darbe keessaa kan baate harka duwwaa osoo hin taane Misaa'ela 1000 lakkaa'amu holqa lafa jalaa keessatti kuufatteetti. Wal-bira joornaal akka mirkaneessutti Misaa'elonni 2000 kun Misaa'ela fageenyaa giddugaleessaa yoo ta'an isaan kun wiirtuu waraanaa Israa'el kamiyyuu daaraa gochuu danda'u. Kana qofa miti Iraan Misaa'elota fageenya gabaabaa hedduu qabdi. Isaan kun ammoo buufataalee Ameerikaa naannawaa ba'aa giddugaleessaa fi galoo Hormuz keessa jiran hundaaf balaa guddaadha. Teeraan humna kana fayyadamtee Ameerikaa fi michoota ishee kiyyoo du'aa keessaa galchitee jirti. Wanti addunyaa caalaatti naasise ammoo humna galaana irraati. Iraan Misaa'ela Kruuzii kan dooniiwwan barbadeessuu dooniiwwan xixiqqoo saffisaa kanneen boombii baatanii fi tuuta Diroonii hedduu qabdi. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Maarko Roobiyoon yeroo iccitii kana saaxiluun sodaa guddaan ibsee jira. Loltoonni Ameerikaa 30,000 hanga 40,000 ta'an uffatalee 8 yookaan 9 keessa jiru. Hundi isaanii ammoo afaan Misaa'elaa Iraan jala jiru jedha. Roobiyoon akka tilmaamutti yoo waraanni dho'e
Iraan jalqabarratti buufataalee Ameerikaa kanneen daangaa isheetti dhiyaatan barbadeessuuf misaa'ila fageenya gabaabaa fayyadamti. Garuu wanti irra deddeebi'amee ka'u Iraan waraana darbeerraa maal barattee kan jedhudha. Dr. Muhammad Salim Sadiqiyaan Daayirektara giddu galeessaa qorannoo Iraan iccitii kanaan qotee baasee jira. Waraanni guyyaa 12 sun Iraaniif kufaatee osoo hin taane carraa warqee ture. Iraan waraana sanaan qaawwa sirna ittisaa ishee fi dadhabbii ishee barattee battalumatti sirreeffattee jirti. Jeneraalonni Iraanii fi waraanni idilee nuti sirna misaa'ilaa fi diroonii keenyaa ammayyeessinee teekinooloojii qaraam itti daballee jirra jedhu. Har'a misaa'elonni Iraan lafa qofa osoo hin taane doonii galaanarraas haala sirrii ta'een rukutuu danda'u. Ragaan qabatamaa Saadiqiyaan dhiyeessee onnee namaa tuqaam. Waraana darbee keessatti misaa'elonni Iraan kiiloomeetira 1,000 hanga 1,500 balali'uun handhuura Israa'el rukutanii jiru. Maddoonni Israa'el mataan isaanii iccitii kanaan amananiiru. Misaa'elota Iraan dhukaase keessaa 40 sirna ittisaa keenya cabsuun taargeetii rukutaniiru jedhan. Kun Iraaniif injifannoo guddaadha. Sababiin Israa'el guyyaa 12 booda nagaa haa buusnu jettee Ameerikaa kadhatteefis sodaa sirrii misaa'ilaa Iraan kanaati. Gama biraatiin Richard Wiitis Daayirektara Hudson Institute tarsiimoo Iraan isaa asimeetiriik ibsee jira. Iraan xiyyaara waraanaa ammayyaawaa fi doonii gurguddaa akka Ameerikaa hin qabdu ta'a. Garuu hanqina kana misaa'ilaa fi diroonii baay'isuun bakka buufattee jirti. Wiitis akka jedhutti Ameerikaan kan sodaattu xiyyaara Iraan miti. Ameerikaan kan sodaattu dandeettii Iraan misaa'ilaan buufataalee fi dooniiwwan Ameerikaa barbadeessuu qabdudha. Washingtanii fi Tel Aviv sirna ittisaa qabaatanis yoo misaa'illi 10,000 itti roobee dhaabuu akka hin dandeenye sirriitti beeku. Kanaafuu wanti har'a arginu Iraan misaa'ila ishee akka lafee dugdaa nageenya isheetti ilaaluu isheeti. Teeraan marii kamiyyuu keessatti waa'ee nukileeraa dubbachuu dandeessi. Garuu waa'ee misaa'ilaa matumaa hin dubbattu. Sababiin isaa xiyyaara waraanaa waan hin qabneef misaa'illi sun gaachana ishee isa jalqabaati. Pireezidaantiin Ameerikaa Tiraamp Iraan nukileeraa haa dhaabdu misaa'ilas haa hir'istu jechuun dhiibbaa godhus Saadiqiyaan akka jedhutti yeroo waraanni balbalarra jirutti Iraan meeshaa ittisaa ishee dabarsitee kenniti jechuun waan hin yaadamnedha. Xumura irratti waraqaan Wall Street Journal saaxile kun qophiidhuma abbaa giddu galeessaa agarsiisa. Iraan misaa'ilaan 2,000 ol furtuurra keessee eegaa jirti. Ameerikaan loltoota 40,000 fi dooniiwwan qabattee dhiyaattee jirti. Tiraamp nukileeraa irratti xiyyeeffatus Iraan garuu misaa'ilaa fi diroonii fayyadamtee diina ishee jilbeenfachiisuuf tarsiimoo qabattee jirti. Dhugaan jiru Iraan xiyyaara dhabdus misaa'ilaan samii uffisteetti. Misaa'illi 2,000 kun lakkoofsa qofa miti. Kun wabii birmadummaa Iraanii fi sodaa guddaa Israa'eliidha. Galaanni baha giddu galeessaa yeroo ammaa kana calleessa sodaatamaa keessa jira. Garuu calleessa kana duuba herrega waraanaa kan sammuu namaa doochuutu jira. Oduun gabaasaa New York Post irraa har'a saaxilamee dhugaa dhooftuu tokko addunyaa barsiisee jira. Dooniin xiyyaara baattuu guddittiin Ameerikaa USS Abraham Lincoln ishee doolaara biiliyoonaan ijaaramte ishee hin cabdu jedhamtu sun meeshaa rakkasaa fi xiqqoo Iraan oomishtuun jechuunis Tuuta Dirooniitiin liqimfamuu dandeessi. Hayyoonni waraanaa Ameerikaa akeekkachiisa diimaa kennanii jiru. Tuutni Kanniisaa Iraan doonii Lincoln galaana keessatti barbadeessuuf humna qaba. Mee iccitii sodaa waliin madaallee kanaa gadi fageenyaan haa ilaallu. Kaameroon Sheel hoogganaa dhaabbataa teekinooloojii waraanaa Diraagaan Filaay iccitii kanaa qotee baasee jira. Iraan tarsiimoo waraanaa haaraa uumtee jirti. Sunis teekinooloojii rakkasaa fi baay'inaan oomishuu fayyadamuudha. Iraan dirooniiwwan Shahid 136 fi kanneen biroo kanneen badanii balleessan 10,000 oomishaa jirti. Sheel akka jedhutti Iraan meeshaa gatiin isaa miiliyoona muraasa ta'u fayyadamtee qabeenya Ameerikaa kan gatii guddaa qabu barbadeessuuf dandeettii horattee jirti. Iccitiin isaa ifadha. Iraan diroonii tokko yookaan lama miti kan ergitu. Ishee yeroo tokkotti diroonii 100 lakkaa'amu akka Tuuta Kanniisaa doonii tokko irratti gad lakkisti. Hayyoonni waraanaa saturation attack jechuun waan kana waamu. Sheel yoo Iraan diroonii 100 yeroo tokkotti dhukaaste sirni ittisaa Ameerikaa hunda kuffisuu hin danda'u. Yoo xiqqaatee muraasni isaanii darbanii doonicha rukutuun isaanii hin oolu jedha. Sirni ittisaa ammayyaawaa misaa'ila tokko nuuf kuffisuuf malee
lola diroonii akkasii dhaabuuf hin ijaaramne. Dooniiwwan Ameerikaa kanneen akka Lincoln guddina isaaniirraa kan ka'e raadaraam Iraan irratti salphaatti mul'atu. Akkasumas galaana keessaa suutaa waan deemaniif diroonii Iraaniif taargeetii salphaa ta'u. Wanti addunyaa caalaatti shakkii keessa galche ammoo ragaa basaasaa waa'ee hoogganaa olaanaa Iraan Ayatollah Ali Khamenei. Gabaasni Fox News akka saaxileetti hoogganaan olaanaa Iraan sodaa du'aarraa kan ka'e Teheraan keessaa ba'ee gara holqa lafa jalaatti galee jira. Maal agarsiisa? Iraan haleellaa Ameerikaa dhugumaan sodaachuu ishee fi waraanni kun sa'aatii dhumaarra ga'uu isaa mirkaneessa. Khameneiin lafa jala galee ajaja Tuuta Kanniisaa sanaam dabarsuuf qophaa'aa jira. Garuu garaagarummaan teekinooloojii ammayyuu jira. Kaameroon Shell akka ibsetti Iraan teekinooloojii diroonii sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa irratti Ameerikaa dursitus teekinooloojii sadarkaa sadaffaa irratti garuu waggoota kurnaniin Ameerikaa duuba jirti. Haa ta'u malee waraana asimeetirik yookaan waliin madaallee keessatti baay'inni fi gara jabinni teekinooloojii caaluu danda'a. Dirooniin Iraan lafee dugdaa doonicha cabsuu baatus sirna raadaraa fi qunnamtii ishee jaamsuu danda'a. Xumura irratti wanti har'a arginu morkii guddaa fi xiqqaa miti, morkii qaalii fi rakasaati. Ameerikaan doonii biiloonaan bitamte qabdi. Iraan ammoo diroonii 10,000 lakkaa'amtu qabdi. Yoo Tuutni Kanniisaa sun doonii guddaa sana marsan maaltu ta'a? Kun gaaffii jeneraalota Ameerikaa hirriba dhoowwee jirudha. Hoogganaan Iraan holqa lafa jalaa galeera. Dooniin Ameerikaa ammoo galaanarraa dhiyaatee jira. Galaanni Hormuz inni furaa zayitaa addunyaa fi wiirtuu dhiphinaati. Yeroo ammaa kana sa'aatii dho'insaa eegaa jira. Ameerikaa fi Iraan dhinoonni lubbuu lamaan ija sibiilaatiin wal ilaalaa jiru. Oduun gabaasa iccitii CBS News irraa har'a saaxilamee akka mul'isutti ajajni waraanaa giddugaleessaa Ameerikaa osoo shaakalli waraanaa Iraan hin eegalin dura halkan dukkana keessaa ergaa akeekkachiisaa fi sodaa of keessaa qabu gara Teeraanitti ergee jira. Ameerikaan eegduu warraaqsa Iraaniidhaan shaakala waraanaa keessan yeroo galoom Hormuz irratti gaggeessitan haala nageenyaa qabuun raawwadhaa. Gochaam kan lola kakaasuu fi karaa doonii cufurraa of eeggadhaa jettee jirti. Kun gorsa qofa miti, kun akeekkachiisaa. Yoo sarara darbitan nuti asuma jirra jechuudha. Mee iccitii shaakala waraanaa kanaa haa qorannu. Iraan kophaa ishee miti. Miidiyaaleen Iraanii fi Nuur News akka saaxilanitti guyyaa boruum dilbatarraa eegalee Iraan michoota ishee gurguddaa Raashiyaa fi Chaayinaa waamachuun shaakala waraanaa guddaa galaana Omaanii fi galaana Hindii akkasumas naannoo Hormuzitti ni gaggeessiti. Iccitiin isaa Iraan Ameerikaan doonii ishee Lincoln fiduu isheetiif deebii kennuuf jecha humna ishee kan waraanaa idilee fi eegduu warraaqsaa walitti makuun akkasumas super powers baam Raashiyaa fi Chaayinaa hiriirsitee nuti kophaa keenya miti jechuun dhaadachaa jirti. Iraan dursitee samii cufattee jirti. Guyyaa lama duraam akeekkachiisaa nootaan baasuun samii Hormuz irraa dhukaasni waraanaa ni jiraata. Xiyyaarri nagaa akka asiin dhiyaanne jechuun labsite. Gama biraatiin Ameerikaan callistee hin teenye. Gabaasni CBS News akka mirkaneessutti Ameerikaan doonii du'aa dabalataa kan Misaa'ela baattu USS Delbert D. Black jedhamtu sa'aatii 48 darban keessaa ba'aa giddugaleessaa galchiteetti. Dooniin kun garee doonii USS Abraham Lincoln dooniiwwan waraanaa biroo 3 wajjin walitti makamtee humna galaanaa Ameerikaa dachaan jabeessitee jirti. Wanti addunyaa caalaatti shakkii fi sodaa keessa galche ammoo bakka dooniin Delbert Black kun itti mul'attedha. Dooniin kun buufataa Ilaat kibba Israa'el irraa qubattee jirti. Miidiyaan Israa'el kaan kun waanuma baratamee fi karoorfamedha jechuun haalus. Hayyoonni waraanaa garuu dooniin kun yeroo muddamaa kana Ilaat qubachuun ishee qophii waraanaa qindaa'aa Ameerikaa fi Israa'el kan Iraan irratti xiyyeeffate ta'uu mala jedhu. Israa'eloonni Iraan haleellaa deebii raawwachuu dandeessi jechuun waan sodaataniif gaachana doonii Ameerikaa kana barbaadu. Xumura irratti wanti har'a arginu Hormuz irratti shaakala qofa osoo hin taane agarsiisaa humnaati. Gama tokkoon Iraan Raashiyaa fi Chaayinaa qabattee Misaa'ela dhukaasti. Gama kaaniin Ameerikaa fi Israa'el doonii Lincoln fi Black qabatanii eegu. Ergaan ajajaa giddugaleessaa Ameerikaa erge sun nagaa fakkaatus keessa isaa akeekkachiisa dhumaa qaba. Dhugaan jiru garuu galaana Hormuz irratti qoraanni boba'uuf qophaa'ee jira. Kibriita isaa immoo eenyu akka qabsiisu hin beekamu. Istaanbul magaalaa ardiilee lamaan wal quunnamsiistu har'a wiirtuu dippiloomaasii fi morkii waraanaa taatee jirti.
yeroo sagaleen dhukaasaa fi sodaan waraanaa ba'aa giddu galeessaa raasutti ministeeronni dhimma alaa biyyoota humna qaban lamaan Turkii fi Iraan minjaala tokkorra taa'anii iccitii sooraatamaatiin addunyaaf saaxilanii jiru. Oduun gabaasaa Middle News fi Al Jazeera irraa akka mirkaneessutti ministeera dhimma alaa Turkii Makaan Fidaan michuu isaa Iraan Abbaas Araghchi wajjin wal arguun ejjennoo Turkii isa dhumaa ifa godhee jira. Turkiin tarkaanfii waraanaa kamiyyuu kan Iraan irratti fudhatamu ni mormiti. Waraanni bu'aa tokkollee hin fidu inumaayyuu badiisa fida. Iccitii marii kanaaf shira lafa jalaa Fidaan saaxilee haa qorannu. Fidaan ija isaa kaameeraarra kaa'uun dhugaa dhooftu tokko dubbata. Israa'el Ameerikaan Iraan irratti waraana akka bantuuf dhiibbaa gochaa jirti. Nuti garuu Waashingtan kiyyoo kana keessa akka hin galleem abdii qabna. Kun imannaa laayyootti ilaalamu miti. Fidaan itti dabaluun iccitii marii dhokkataa inni ergamaa pireezidaantii Ameerikaa Steve Witkoff wajjin taasisee saaxilee jira. Turkiin karaa duubaan Ameerikaa fi Iraan wal quunnamsiisuuf akkasumas muka hirkataa Tiraamp itti fayyadamee waraana irraa bu'u qopheessuuf tattaafachaa jirti. Garuu Iraan irraa deebiin kennamee lafee namaa cabsuudha. Ministeera dhimma alaa Iraan Abbaas Araghchiin haleellaan waraanaa filannoo miti. Waraanni guyyaa 12 kan baatii waxabajjii darbee godhame Ameerikaaf kaayyoo ishee hin milkeessine ammas hin milkeessu jedha. Araghchiin murtoo gamtaa Awurooppaa eegduu warraaqsa Iraan shororkeessaa jedhee galmeesse dogoggora tarsiimoo jechuun tuffate. Inni Iraan dhiibbaa lagaaf hin jilbeenfattu nuti of eeggachuu fi nageenya naannichaa tiksuuf murteessineerra jechuun Iraan doorsisaa waraanaatiif harkaa akka hin kennine mirkaneessee jira. Wanta addunyaa caalaatti dinqisiise ammoo himannaa Araghchiin Israa'el irratti dhiyeessedha. Inni Israa'el naannoo kana gara waraanaatti harkisuuf ti'oorii shiraa xaxaa jirti. Biyyoonni naannichaa dammaquu qabu jedha. Iraan Israa'elii fi Ameerikaan qoqqobbii fi dhiibbaa fayyadamanii biyya diiguuf akka yaalan ragaan dhiyeessitee jirti. Turkiin immoo yoomiyyuu Iraan cinaa dhaabbanna jechuun waadaa galte. Garuu Iraan balbala nagaa gootummaatti hin cufne. Araghchiin yoo mariin sun haqaa fi kabajaa irratti hundaa'e nuti minjaala irra taa'uuf qophiidha jedha. Haa ta'u malee shira Tiraamp fi Israa'el gidduutti xaxamu kan mari'achaa rukutuu jedhu sanaam dura dhaabbatee jira. Gabaasni Al Jazeera Teheraan irraa akka saaxiluutti Iraan marii waraanaa jala taa'anii godhamu gonkumaa hin fudhattu. Iccitiin guddaan immoo bilbila pireezidaantii Iraan Masuud Pezeshkiyaanii fi pireezidaantii Turkii Erdogan gidduutti darbeedha. Pezeshkiyaan mabruuk yaada keessan ni fudhannaa garuu haalduree tokko qabna. Ameerikaan doorsisa dhaabuu fi mirga niwukileeraa keenyaa kabajuu qabdi jedhee kun roodmaappii Turkiin qabattee dhuftedha. Erdogaanii fi Pezeshkiyaan nageenyi naannichaa kan eegamu yoo biyyoonni naannichaa wal gargaaran qofa. Alagaan Ameerikaa fi Israa'el jeequmsa malee nagaa hin fidan jedhanii walii galanii jiru. Gama biraatiin gabaasni Istaanbul irraa akka mul'isutti Fidaanii fi Araghchiin dhimma Israa'el irratti xiyyeeffataniiru. Fidaan jeequmsi kun Iraan qofa osoo hin taane addunyaa guutuu irratti hiyyummaa godaansaa fi shororkeessummaa fidaa jechuun akeekkachiise. Turkii beekumsaa gadi fageenyaa kan Iraan irratti qabdu fayyadamtee yaada haaraa fiduu fi Tiraamp fi Kaamenee gidduutti naannoo nagaa uumuuf dhamaa jirti. Xumura irrattis wanti har'a arginu morkii dippiloomaasii fi waraanaati. Gama tokkoon Turkii fi Iraan nagaa kabaja qabu barbaadu. Gama kaaniin Israa'elii fi Tiraamp nagaa humnaa barbaadu. Waraanni waxabajjii 13 2025 kan guyyaa 12 ture sun Iraaniin hin cabsine har'as qoqqobbii fi dooniileen kan Iraaniin jilbeenfachiisuu danda'a laata gaaffiin jedhu deebiin isaa minjaala Istaanbul irra jira. Dhugaan jiru garuu Turkiin ibidda dhaamsuuf bishaan qabattee fiigaa jirti. Israa'el immoo bobaa qabattee fiigdi. Iraan ammoo lachuu keessaa isa kam akka filattu murteessitee jirti. Kabajaa yookaan du'a. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News qophii guyyaadhaaf qabannee dhiyaannee asumarratti goolama. Kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Hanga xumuraatti waan faana turtaniif galatooma.